Maqaan haadha Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam Aminaadha. Ammas magaalaa maqaan isii Sambaalaa jedhamtu keessa dhalata ja'a. Sambaalaa jechuun bakka nagayaatii fi qulqulluu jechuudha. Tunis magaalaa Makkaati. Ammas inni mana hooggantoota warra ganda magaalaa Sambaalaa keessa dhalata ja'a. Inninis mana Qureeshii keessa dhalate. Inni guyyaa 12 qabxiileen hanqaasu cufarrattu harka 100 lakkaa'amuun dhawamaa jira. Maasha Allah. Inni guyyaa 12ffaa ji'a Maadoo dhalata ja'a. Kunis Rabiul Awwal guyyaa 12ffaati. Inni barsiisaa ilma namaa hundaati ja'a. Akkuma namuu beekutti Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam ergamaa rahmata aalama hundaafi. Waahiin duraa goda takka holqa keessatti itti buufamti ja'a. Bakki sanis gaari Hiraa jedhamuudhaan beekamti. Ammaas inni ni godaana. Godaansa eega takka godaane booda qubachuuf booda hin deebine godaana ja'a. Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam Makkarraa Madiina godaane. Eegas booda hajjiif malee qubatee jiraachuuf booda hin deebine. Amala bareedaa takkaa'u dandeettii barbaadamtuu saddeetitu kan namaaf ja'a. Hiriyoota isa gargaaru jajjaba afur harkata ja'a. Kunis waa'ee khulafaa raashidiin afran duraa sana haasa'u jira. Dirree waraanaatti malaayikotaan gargaarama ja'a. Akkuma beeynutti Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam gaafa lola Badri malaayikotaan gargaaramee jira. Yoo barbaadde waa'ee dhufiinsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qofarraa waan haasa'u dubbachaa ooluun hin danda'a. Kanaafuu yoo ati nama amantii Hinduu hordofu taate, yoo nama kitaaba Hinduutti amanu taate, awtaar dhumaatii fi goolabbiitti amanuu qabda. Ergamaan xumuraatii fi maayyii Hinduizimii keessatti Nabi Muhammad nagayaa fi rahmanni Rabbii irra haa jiraatu. Tahullee Doktor akka Hinduuzimitti hanga ammaa kalqee awtaar eegamutti jira. Kanaafuu ati wanti kun akkami? Yoo ati hin Wanti kun akkami, ati waan kanarraa quban qabdu jechuudha? Yoo kalkii awtaar hanga ammaatti eegamu jira jettee kalkii awtaar amma jiru fudhachuu didde, hogguu sana osoo hin ta'in sumaatu itti gaafatama. Matuma kee komatta. Hayyee. Awwal fakkeenya hedduun siif himee jira. Waan inni dubbadde kana ragaadhaan na harkaa koffisu qabda. Kitaabni kiyya Vishnuyash ja'a. An maqaa abbaa isaatiin jee. Ati ammoo maqaan abbaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Vishnuyaashii miti jettee ragaadhaan na amansiisu qabda. Wanti kun Pandits of Hinduism takkaa barsiisota Hinduizimiitiinis akkanuma jaamee jira. Hayyoonni Hinduu waan kana barreessanii jiran. Garuu amma hayyoonni Hinduu dhugaa jirturraa isin dhorku jiran. Dhugaa jirtu isinirraa dhoysan. Ati akka dubartii loojikaa takkatti, akka dubartii qaruutee beekumsa qabduu takkatti, ta dalagaas bikka olaantuu daleeydu takkatti, yoo qeessonni keessan dhugaa jirtu isinirraa dhoysaa jiraatan, ati dhugaa jirtu san barbaaddee hubachuun dirqama keeti. Nuti qeessota keessa wajjin mormii godhuu dandeenya. Doctor of Divinity takkaa awliyaa keessa yaamuu dandeessa. Beeytaa, an barsiisota takkaa hayyoota keessa wajjin haasaweetiin jira. Hayyuu beekamaan Shirii Shirii Raavii Shankar waan kana takkaatillee mormine. Inni fudhatee walii galee ni jira. Waa'ee tokkichummaa Rabbii olaanee irratti, fakkii qabaachuu dhabuu isaa irratti waan inni jee walii galee jira. Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam amanee jira. Waan san garuu fudhachuu dide. Sababni isaa yoo fudhate hordoftoota isaa waan dhabuuf jecha. Ammoo obbolii, ati hordoftoota wayii qabdaa? Tanaaf ati amma sodaa hordoftoota dhabuudhaan qabduu jechuudha. Kanaafuu wayitaan ragaa dila kana siif dhiyeessaa jiru kanatti, waan jaame san lakkoofsa wajjin wayitaan siif himaa jiru kanatti, irra diddiba godhee takkaa walumaan dhahee bira dabrutti hin jiru. Yoo barbaadde deemtee adda baafachuu dandeessa. Garuu eega adda baafattee booda ergamaa xumuraatii fi kamaayyiitti amantee ni fudhattaa? Ni fudhattaa hin jee? Ee. Kanaafuu Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam ni amantaa? Ee. Maasha Allah. Rabbiin tokko ta'uu isaatti yoo ni amantaa? Ee, nin amana. Rabbiin olaane suuraan fakkeeffamuu akka hin dandeenye ni amantaa? Ee, nin amana. Kanaafuu Rabbiin fakkii hin qabu jettee amantee jirta jechuudha. Eeyyeen. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu isaatti yoo ni amantaa? Ee, nin amana. Duuba ati muslima jechuudha haa obbolii. Wanti ati amma jette kun shahaadaa afaan Ingiliffaati. Obbolii, yoo feete afaan Arabaatiin irra deebitee jechuu ni barbaaddaa? Wanti ati afaan Ingiliffaatiin jette Allaha malee Rabbiin biraan jiru, Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam ergamaa isaati jette. Waan kana afaan Arabaatiin jechuu ni feetaa, obbolii? Ee, nin fadha. Hayyee, anniin ja'a, atis na jalaa qabdee itti fufta. أشهد أشهد أن لا أن لا إله إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. Maasha Allah, obboleettii teenya. May Allah Can you take your name and address down for everyone? Maasha Allah, obboleettii teenya, Rabbiin si haa badhaasu. Ati ammaan tana gara maatii amantii nagayaa ta miseensa biliyoona 1.3 hanga biliyoona 1.5 qabduun makamtee jirta. Reward you. Rabbiin si haa badhaasu. Rabbiin jannataan si haa qananiisu, insha Allah. Obboleettii tiyya, na amani. Dubbiin tun murannoo barbaaddi. Murannoo ta'e, maasha Allah, haalaaniin dinqisiifadhe. Shirii Shirii Raavii Shankar caala murannoo qabda, maasha Allah. Rabbiin akka hidaayaa takka qaceeluma siif kennuun sii kadhadha. Rabbiin si haa qaceelchu, insha Allah. Obboleettii tiyya, gaafii feete gaafachuu yoo barbaadde, shakkii feete yoo qabaatte, as Dubaay keessa ganda hunda keessaa dhaabbatootaatu jira. Dhaabbatoota ilaalchota dogongoraa keessiif qulqulleessuutu jira. Amantii Islaamaa hubachuudhaaf Quraanaa fi hadiisota sayyaa ilaali. Qaceellumaaf isaaniitu akkaan gaariidha. Yoo mamii fi gaafii feete qabaatte, karaa imeela keenyaa islam@irf.net irratti nuuf barreessuu dandeessa. Gaafii teessiif deebisuunis anaaf gammachuu tiyya. Anaafis du'aa naaf godhe, obboleettii tiyya. And people who are preparing, my contact is like that. Most welcome and Gaafii itti aanu warra dhiiraa irraa fuuna. Akkam bulte, Dr. Zaakir? Ani obbo Alaan Siinkoon jedhama. Gaafiin tiyya, ani islaamummaa fudhadhee itti seenuun barbaada. Islaamummaatti seenuudhaaf maal godhuun qaba? Maasha Allah. Maashaallah, obboleessi keenya ka biyya Filippins. Obboleessi keenya Filippinoon, maashaallah, Rabbiin ifaajee isaa irraa haa qeebalu. Islaamummaa fudhachuu barbaada. Islaamummaa keessatti yoo islaamummaa fudhachuu barbaadde, Allah malee Rabbiin biraa kan jirre amanuu qabda. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa isaa ta'uus amanuu qabda. Kanaafuu Rabbiin jiru tokko qofa akka ta'e ni amantaa? Ee, obboleessa kiyya. Allah malee qaamni biraa ka gabbaramu tokkolleen akka hin jirre amantee ni fudhattaa? Ee, nin fudha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu isaatti ni amantaa? Ee, nin amana. Obboleessa, dura afaan Arabaatiin jenneeti san booda hiikkaa isaa itti aansinee jenna, insha Allah. أشهد أشهد الله أن لا إله إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. ما شاء الله. I bear witness Mashallah, I'll just Brother, I'll just repeat. Brother, Obboleessi kiyya, waanumaan amma afaan Arabaatiin jeen irra deebi'ee hiikkaa isaa siif ja'a. Ani ragaan baha Arragaan baha Allaha malee Allaha malee Rabbiin dhugaan gabbaramu ka biraa kan jirre Rabbiin dhugaan gabbaramu kan biraa akka hin jirre ragaan baha. Ragaan baha. Akkasumas Nabi Muhammad Akkasumas Nabi Muhammad ergamaa fi gabricha Allaha ta'uusaa ragaan baha. Ergamaa fi gabricha Allah ta'uusaa Ragaan baha. Ragaan baha. Maasha Allah, kuni kaa'ima reefu afaan Arabaatiin jenne sani. Maasha Allah, Rabbiin ifaa jeete akkasirraa qeebalu du'aayin siif godha. Magaalaa Dubaay tana keessatti, gara magaalaa Dubaay tana namoonni bultii isaanii qaceelfachuudhaaf dhufuun isaanii nama gammachiisa. Alhamdulillah. Garuu na amani, wanti ati ammaa asitti harkachuu jirtu waan akhiratti harkattu biratti haalaan xiqqaadha. Wanti ati akhiratti harkachuuf teessu insha Allah kana daran akkaan guddaadha. Insha Allah Rabbiin jannataan si haa badhaasu. Galatoome, obboleessa kiyya. Galatoome. Ammas gaafii itti aanu warruma dhiiraa irraa itti haa fufnu. Kabajamtoota hordoftoota Nuural Hudaa, sagantaalee keenya qulqullinnaan hordofuuf yuutuubii keenya subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Subscribe godhuuf mallattoo diimtuu subscribe jettu tan tuqxan. Hogguu takka tuqxan, halluun diimaan gam daalachaa jijjiirama. Itti aansuun mallattoo bilbilaa kan tuqxan. Bilbilli kunis wayita tuqxan mallattoo hammattuu kan idaata. Yoo nuti viidiyoo haaraa yuutuubii irratti maxxansin hoggasum yaadachiisnu yookaan notification isiniif dhufu jechuudha. Dabalataanis share fi like gochuudhaan sagantaalee keenya namoota birootiif dabarsaa. Nuural Hudaa, soora qalbii Muslimaa.